Wabarakaatuh. Maasha Allah, ergaan har'aan tana ijoollee tana keessa dhaabbannee isinii dabarsuu barbaannu, bakki jirru tun godina Harargee Bahaa, aanaa Qarsaa Tafaawuu, naannoo magaalaa Laangee dhiyaattu baadiyyaa keessa. Karaa namni hin beekne hin jiru addunyaa tanarratti, namni keessaa Oromoodhaa naannoo Elemoo Qilxuutti dhalate. Asinis ollaa kanaan asinis naannoo Jaarraa Abbaa Gadaati. Ergaan nu bakka tana dhaabbannee dabarsuu barbaannu, ijoollee teenya tana barnoota jiranii, bakki tun mana barnootaati, mana barnootaa irraa gabbuuneeti. Barnoonni namuma cufaaf, habaratuufis habarsiisuufis, wanni sirri jala murtanii beekuu qabdan barnoonni paaspoortii. Paasapoora malee biyya takka irraa biyya takka deemuu ni danda'anii? Namni sadarkaa takka irraa sadarkaa takka dabruun, inumaa sadarkaa beeyladaarraa namummatti ol dabruun barnootaan malee hin danda'amu. Kanaaf addunyaa tanarratti wanni barnootarra jabduudhaa hin jirtu. Wanni abbaan ilmaanii godhu, wanni obboleessi ilma obboleessa isaa xiqqaa godhu, wanni haati ilmoo isiitiif gootu waa barsiisuudha. Ijoollee teenya waa takka ijaa gurran qabaatinaa barnoota keessan malee. Dur gaafa qalamni hin jirre, gaafa dabtarri hin jirre, lafee fi halloo irrattuu barreessanii ni baratan. Har'a yoo ifii bitachuu dadhabanillee obboleessa namaa kennu, abbaa qabeenyaa kan namaa kennu hin dhaban. Suniif barnoota wanni gahaa, barnoonni jiru tana keessatti lafee duudaa jireenyaati. Jijjiirama namni tokko jijjiiramuudhaaf barnoonni dirqama. Ammoo ergaan barnoota kanarratti dabarsuu barbaannu, abbootiin qabeenyaa tokko tokko namuu dabtara nama 100, nama 10 dabtaraa fi qalama, yeroo amma jirru kana silaa akka namni beelatti hin jirre, akka beela waan itti jiru waan qabu, namni Rabbi rizqii itti kenne akka karakkatutti jirus waan beeku, dabtara tokkichaa kana bitachuu dadhabanii jiran ijoolleen. Namni ijoollee lama, sadi, afur qabu ijoollee barsiisuurra yoo keessaafilee barsiise sadarkaa ji'uurra jira. Amma naannuma hundatti, bakkuma hundatti kun wal laman gaafachiisu qaalawina jireenyaati. Gaafa nu ijoolleedha, qalamni kun saantimaan bitama, kunillee saantimaan bitama. Har'a qalamni kun tokkichi meeqa jira? Birrii 20 olii miti? Dabtarri kun saantimaan bitama dur, har'a meeqa? 50, 60, 70, 75, akkana dabtarri tokko. Namni tokko dabtara 10 bitachuu jechuun, yoo ijoollee 10 qabaate, yoo dibicha gurgure malee baay'ee ulfaataadha. Kanaaf keessaa'uu naannoo keenya kanatti barana akkarra dabarrees mukni isaan gurguratan, jimaan isaan gurgurataa turan akka turees ni beeytanii. Nama bakka biraatiin hin jiru, namnummaan naannoo kanaa qoftiin ka biyya alaa jiru yookaan ka magaalaa jiru, namni magaalaa jirus akkuma biyya alaa jiruuti. Irra wayyaan jireenyaan nama magaalaa jiru guyyatti waa harkatu, guyyatti maallaqa wajji wal argu. Mana barnootaa naannoo keessan jirutti harka qalleeyyicha isaa namni dabtara nam 10 bituu danda'e, namni qalama nam 10 bituu danda'e, namni irsaasa qalama goggogaa nama 10 bituu danda'e. Haganarra wanni isin hin jennu hin jirtu. Waan guddoo isin gaafachaa hin jirru. Amma har'a dabtara har'aan tana hiru jirru kana dhaabbata nuti hoogganu, dhaabbata keenya, dhaabbata Egeree hajaamu, ka keeshin isaa keesha keessanii, ka qabeenyi isaa qabeenya keessanii, isaatu barattoota nama 2000 dabtara, qalama, irsaasa kana bitee addaan qoqqoodee naannoo cufaaf dhaabbate. Kaan Baalee ergee, kaan Jimma ergee, kaan Harargee ergee, akkasii. Allahu Akbar! Hirmaannaan isaa kun ummata keenyaaf waa godha jechuu osoo hin ta'in, irran laalladhaa kennaaf jechuu, irran laalladhaa akka nu laallattan, akka nuti baafnee kennine kanatti akka kennitan, nama naannoo keessa jiru akka quba qabdan. Namni magaalaa Laangee jiru, mana barnootaa ka baadiyyaa keessa jiru, birrii 100,000 yoo dabtara biteef nama hedduu barsiisuu danda'a. Biyya tana ijaaruu jechuun, biyya tana misoomsuu jechuun kana. Ijoolleen amma isin gartan kun egeree biyya tanaati. Arraaf yoo isaan biyya harkaa qabaachuu baatanis, boru isaan kanaaf biyya harkaa qaba. Arra akkatti nama tola oolu arganii boru isaanis tola oolu ta'anii. Kanaaf ergaa jabduu biraa tatanaa oliin qabu, mana barnootaa bakka namni harka qalleeyyiin itti jirutti dabtara tokko yoo bituu dandeessi. Iskiriiptoo tokko yoo bituu dandeessi. Wanni har'a buna tokkoon dhugan nama tokko barsiisuu dandeessi. Wanni buna tokkoon dhugan. Magaalaa gurguddoo keessatti buna tokko birrii 200 dhugu jira. Birrii 200 saniin nama tokko waan inni itti baratu waggaa kana guutuutti baratu bituuf dandeessa. Kanaaf ergaa tana dabarsuu barbaannee lafa fagoo Ustaaz Anas faa wajjin, Sheekh Ahmad Toofiq faa wajjin dhufne. Akkasitti quba qabaadhaa isinin jenna. Isin ammoo nama barate nama ta'a. Nama barate irraa jijjiiramti. Namni barate hakaafaa qofan eeggatu laala. Hakaafee horofa kana qofa garagalchuu qofan eeggatu. Waraqaa fi qalama garagalchee jiraachuu danda'a. Biyya ol garagalchee biyya bulchee jiraachuu danda'a. Kaayoo wanni isin sammuu teessan keessa jiraatu. Waan mukaa fi lafaa fi biyyee tanarraa ol baha sammuun teessan injineera faa ta'u, doktora faa ta'u, profeesara faa taatanii biyya tana bulchuu akka biyya tana bulchitan sammuu teessan keessa qabadhaa deemaa. Tana warra isin duubaatiif dachii tanaas warra isin duubaatiif irraanfadhaa. Akaafaa keessanis warra isin duubaatiif irraanfadhaa. Isin fuuldurri keessan. Dhageessanii mi? Marabbaa ja'a. Marabbaa. Anu ammoo inni akaafaa keessaa isin dhufe. Anis kunoo akaafuma asii kunoo asittiin dhaladhee warruma akaafaa ture akaafaa warra keenyaa dhiiseetiin obboleeyyan kiyyaa fi warra na duubaatii dhiisee rizqiin tiyya akaafaa miti akaafaa ol ta'uu qabdi jee irra ol tarkaanfadhe. Akkana nurra laallachuu qabdan warra biraarra laallachuu qabdan yaada namni immoo yoon baratin diboota dachiin qotan sanii wajjin garaagarummaan qabu. Rabbiin ilma namaa kana wanni adda baasee barachuu fi barachuu dhabu. Quraana keessatti Rabbiin akka jiru hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun jedha. Ka beekuu fi kan beekne gonkumaa waliin qixxaa'u jedha. Nabi Muhammadiin wanni ati zalaalam kadhatu Rabbi zidni ilma yaa Rabbi beekumsuma naa ida ijeen jeen wanni naa ida ijettee kadhatu beekumsa jeen Rabbi sinaa barsiisu. Warra baratee profeesara ta'u Rabbi sinaa godhu. Warra doktora ta'u Rabbi sinaa godhu. Warra biyya tana nama amma harkaa qaburraa gaafa taraan ta'e isin geesse tara qabu Rabbi sinaa godhu. Guddadhaa Rabbi sinaa gurguddisu. Gaddeebitanii hakaafuu yaadinaa. Ooyiruu deebi'uu yaadinaa. Yoo barattan ooyiruu warra isin dura dabreef dhiiftan malee isin ooyiruutti deebitanii jabaadhaan isin ijaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaamsa gabaabaa Usmaan bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri qilleensarraa nu daawwachaa jirtan biyyuu feetanuu jiraadhaa. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa isinii quba qabu ijoollee tana ammaa gargaarsa dabtaraa fi qalamaa kan dhaabbannee jedheedha. Isaaniif taasisee qeebalchiifnannee dhufnee ijoolleen akka dhufneerra nu guddatte. Nu guddatanii waa waliin gahu sheekamaaliin darzanuma tokko kan kaan isaan akka wal gahutti hiran jenneeni kaartoonni hidha hidhaa tattaa'u jira inni hin jechuudha. Akka biyyaatti hiran kaan Baalee, kaan kara Jimmaa, kaan gara Iluu, kaan gara Harargee, Harargeedhaa nu bira jira. Bakka dhufne kanatti ijoollee bakka takkaatu waliin geenye jechuu barbaadeetu. Kanarra waliin jechuu barbaade yoo Rabbiin isinii laaffise. Nama tokko barsiisuun biyya barsiisuudha. Isa tokkichaa sanii boru biyya tana hoogganuuf ta'a. Isa tokkichaa saniitu eenyummaan sabaa yoo Rabbiin bakkaan ga'e irraa haquudhaaf ta'a jennee waan abdannuuf eega Rabbiitti ijoollee tana bira akka nu dhaabbattan ka dabtara tokko bituu danda'u, ka nam tokko bituu danda'u, ka qalama tokko bitee nama barsiisuu danda'ellee galata guddaa qaba. Nama barsiisuun nama tokko dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u barsiisuun biyya barsiisuudha. Hawaasni keenya akkuma isheenii beekana bara kana diinagdeedhaan cunqursaa guddoo irra ture jimaan gurguranne dur jimaa gurguranii gargaaramuu bira kutanii namaa gargaaran har'a immoo sadarkaa nyaatanii dhuganii nyaachisanii obaasanii uwwisanii ilmaan isaanii barsiisuutii miti sadarkaa nyaachisaniituma maal dabtara itti bitanii qalama bitanii ilmaan barsiisuu birallee gabbu'anii sadarkaa abdii barnoota irraa kutachuu qofa jiran. Ijoolleen tun ijoollee wal biyya fayyaddu Rabbiitu beeka nama jabaa as keessaa baasuu nama dila kana keessaa Rabbiin nama jajjabaa baasuuf taa'u isaatu beeka hin beekamne. Alaa kulli haal ijoolleen silaa boru biyyaaf aayaadha inni abdannu tun sababa dabtaraa qalama dhabuutiin barnootarraa ugguramtee hafuudhaa jirti. Hangi nuti dabtara finneef kun tarii dabtara kana fudhatanii barachuu danda'an irra hedduun isaanii warri dabtarri kun hin geenye warri qalamni kun hin geenye barnoota dhiisanii hafuu danda'an. Akka ijoolleen tun barnoota dhiiftee namni rakkoon akka as jirtu bakka biraatis numa jirti ichiis ni jirti Harargee guutuudha. Namni Rabbiin isinii laaffise kara dhaabbataalee jiru kanaan hawaasa keessan bira ilmaan hawaasa keessanii bira ijoollee irra ijoollee boru nama guddaa ta'u kana bira akka nu dhaabbattan jabeessinee cimsinee isiniif dhaammanna. Barri hamaan ni dabra, abaar hamaan ni dabra, maqaan hamaan hin dabru akka jaan sun rakkoon irra jiru tunis akkatti naftu ni dabarti. Rakkoo tana ammoo hanga dabartutti sababaatti taanee Wal tarkaanfachiisuu danda'uu qabnaan dhaamsa kiyya ijoollee tana namni rabbiin isinii laaffise bira nu dhaabbadha. Ijoollee babbareedduu tana akka barnootaan malee guddattee doomtee nu duraan banne adaraa tanaan isin dhaammadha. Ta nyaataa silaa'uu akkuma jirutti hawaasni keenya barana waan nyaatu hin qabu. Waa takka muranne bara dabree gargaarsatti haajamanii gargaaraa turre. Bara kana keessumaa ammas midhaan isaanii akkuma lafaa ol ka'ee bakka isaan irraa gammadan geetti aduun itti baatee akka jiru jalaa bade. Barana Harargee bara dabre hanga ta'uu gargaaraa turre. Barana Harargee guutuu tartiiba hin qabne yoo rabbiin fedhe san guyyaa tokko dubbannee waan jiruus isin daawwachiifnee kati deemnu ta'a. Har'aaf ammoo dabtara kana kannineetti inshaallahu ta'ala waan jirutu fuuldura walitti deebina. Sheekni keenya dabtara haa kannanii fi rooballee dhufaa jira. Karaa seenaa Asumarraa jalqabna. Asumarraa jennee. Namuu bakkaan sossooyinaa isin jiru. Taa'ee kirdaa'ee. Abbaa meeqa kennaa? Nama waliin ga'u. Dabtarri waliin ga'u obboleeyyan keenya. Ijoolleen akka jirtutti isa duraan warri barsiisuu dadhabanii barnoota irraa abdii murataniitu waa tokko jechuu dhageenyaan kaanii dhufan. Haa dhufanii malee dabtarri nuti finne waliin ga'u akka ijoolleen sila dabtarri kennuu dhabee barnoota irraa hafuu deemtu illee haftee akka qalbii hin qabne qalbii ijoollee tanaa nu eegaadhaa isiniin jenna asumaan isin dhaabbanna. Gammannee dabtara kana naaf jennee ijoolleen babbareedduu akka barnoota malee hin baramne adaraa itti nu yaada ijoollee tana. Asiin qollaa ta'e. Warra hiru malee kun achooba. Mee na dabarsa. Amma gana goolaba. Wanti qayyadanii harkatanii isaanirraa. Tuni harkattanii roobaan dhufee jira ustaaza baa qajeelchanii bakka gola.